Hamza moo Tahishaa filatte gaafi kalamaffaa nama yeroo jalqabaatiif dubrummaa tantee nyaate maqaa isaan waamta sa'aatii san wajjin waan yeroo san gammachuun akkam akkasitti dhagahamellee nuuf ibsita. Ka sadaffaa kucbiliqii nuuf hojjette. Ehee kan kataati ka carqaarraa. Ani Hamzaa filadhe. Maaliif filatte? Qabamte kun. Hamza jechuun akkati waan takka keefi takka naa kennaale. Hamzaan Tahishaan caalee Hamzaa filatte waan shan kan keefi takka naa kenna. Kokorii sadi kennaa keefi takka naa kennu qabu. Waan shan ka Hamzaan Tahishaan caalee nuhim yalla takaffa waan Tahishaa kufsiifte yalla Speech challenge na guutu. Speech challenge ma guutanii asirutti thank you. Oromo, thank you. Allah, thank you. Wallah, baka. Mara juru tinta wallah. Kofi ante, before kofi aja. Ayun, thank you. Ayun, thank you so much. Ayun, thank you. Mujiyo. Dakika tu mujir. Jarrah kesi payyada. Sababi Tahishaa fi Hamzaa filattee horii kennaadha. Caasaa mana dhowwiin horii. Koofiyaan akkanaa tajaajila lifiman. Sababa Tahishaa fi Hamzaa keessaa Hamzaa filattee sababbii shannuu dhiheessa. Carraa keetii fayyadama. Sii rakkaaba takka jedhu. Hamzaa wanni filadheef moo? Yaa. Yaa takkaffa. Hamzaan tokkoffaa qumatiidhaan Tahishaa tara. Agareedhaanis waa hundaanis. Takka jedhi dhageenya. Tokkoffaa agareedhaan Tahishaa tara. Qumatiidhaan jechuudha. Lammaffaa istaayilillee Tahishaa tara. Sadaffaa ammoo Hamzaa jechuun nama firiidamitti amanu. Nama maalitti amanu? Firiidamii jechuudha. Nama firiidamii jira. Tokis free waan jedhamu san jechuudha. Tokis free waan jedhamu san jechuudha. Waan nama firiidamitti amanu. Sadaffaa yookaan arfaffaa ammoo nama jaalala dhugaa sirriitti gadi fageessee beeku. Babiraata afur jette xumuree jira jechuudha. Hamzaan kana andasna jedha bakka. Tokko itti dai. Tokkoffaa ammoo jechuudha dhungoo ajaa'ibaa beeka Hamzaan. Akkasuma fireendonni isaallee. Maali ajaa'ibaa beeka? Kiisingi. Ati margina gammaa maqaa. Astaghfirullah ma kasaaree bara. Sababbii Tahishaa jibbiteef shannaahim. Tahishaa. Yes. Tahishaa ni jarjara jedhu. Takka. Ammallee ammoo confidence illee hin qabu fariidha jechuudha. Takka ni jarjara. Confidence hin qabu. Maa jedhu nuufatti badee wani. Yalla comment. Confidence hin qabu hin jedhu. Networking muka irra deebi'aa dhaggeeffata. Takkaffaa ni jarjara. Lammaffaa confidence hin qabu. Sadaffaa love is long life waan jedhamu san hin beeku. Love is long life waan jedha sammuu isaa keessatti iyyuu hin uumamne. Afuraffaa ammallee kiss is free justice funny waan jedhamu san hin beeku.
she's free and just the spirit is don't have like that. Allah, ayo dah. Asa wana ko rapi sanje. Tahisha one in the kufen takapa kissing spirit and sitting free in beku. Firidemi hin qabu. Hin jarjara. Jaalatti keessatti hin uumamne. Asiif achi kuruphata. Nama akka gara hin qabne jechuu bakka. Iya, sani ta'e. Nama immoo isa sana. Uummata duniyaa kanarra jiru keessa isa san filatee isa sanitti heerumuudhaaf qophii xumureen dhaamsa kam qabdu. Maal dhaamtaa? Anti taa'ishaatti heerumu jechuun qilintoo lammaffaa seenuudha. Inna lillahi. Intala baadiyyaa. Intala baadiyyaa. Yaa Rabbi intala baadiyyaa. Yaa Rabbi intala baadiyyaa qilintoo hin seessite. Yaa Rabbi intala baadiyyaa qilintoo hin galchite. Allah qilintoo. Allah intalli baadiyyaa qilintoo garuu teessee rabbitti carraa kan isii kenna. Allah daraaraa 175 galanii jitti ijoollee. Bakka qilintoo. Waan baabura takkanaa kenna. Kaan baabura kajarrisu. Baabura barbaade ijoollee ilaale biyya faranjii jirta. Barbaada baabura takka barbaada.